Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televizyinii Mo'aa sagantaa labsii ifaa irratti dhuga ba'umsa yeroo darbe qabanne kutaa lammaffaa isaa fudhannee dhiyaanneerra. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos dhuga ba'umsanaa akka kanaan akkasiin jajjabeessu keessumaa tajaajiltoota baadiyyaarra magaalaarra addunyaa adda addaa iddoo adda addaatti facaatanii jirtan hunduma keessaniif jajjabina akka inni ta'uufi abbaa wangeelaa Gaaddisaa, abbaa wangeelaa Bushuraadhaa fi abbaa wangeelaa akkasumas immoo eebbisaa qabaddeen gara keessanitti dhiyaadha. Ivaanjelistoota muuxannoo yeroo dheeraadhaan wangeela tajaajilaa turanidha. Gooftaan Yesuus Kiristoos sagantaa darbetti baay'ee akka inni isin eebbise shakkii hin qabu. Yaada keessan, gorsa keessan, qeeqa keessan, hawwii keessan nu erguu hin dagatina. Feesbuukii keenya laayik gochuu, yuutuubii keenyas immoo laayik gochuu, sabiskiraayib gochuun hin dagatina. Kun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef. Sagantootaa fi tajaajila televizyiinii Mo'aatiif, Evangelical TV'tiif kadhannaa keessaniin akkasiin nu wajjiniin dhaabattan asumaanan adaraa isiniin jechuu barbaada. Baga gammaddan obboloota ko. Maatiin keessan akka isaan gammadan nan beeka. Qees Baqqalani maal jedhama afaan Oromootiin father in law abbaa haadha warraa keeti. Abbiyyuun kee gaafa sana achi turani goda sana taa'u turani. Qees Baqqalaa achiin teessisinaa ol dabarsaa lafa keessummootaa teessisaa jennaan lakkiyaan ijoolleen tiksaa jiraa jedhan. Ijoollee Gaaddisaa tiksaa jiraa waliin dhufu jedhan. Ijoollee meeqa qabdu? Ijoollee sadiin qaba. Dhufaniiru gaafa sana? Gaafas dhufanii achirratti hirmaataniiru. Baay'ee gammadanii. Konfiraansii ture malee sagantaan suni eebbadu waan ture. Graduation addaa ture. Ijoollee sadiin qaba Waaqayyoo kan naaf kenne. Waaqayyoo haati madhaan keessa immoo maqaan ishee Gaaddiseedha. Gaaddisaaf Gaaddiseedha. Gaaddisaan Gaaddisaa Xilaahunii. Gaaddisuma mana na guuteedhaan. Xilaahun jechuunis Gaaddisa jechuudha. Akka waluma gammachiisu dastaa jechuudha. Namichi tokko yoo akkas nuyi jedhe eenyu maqaan kee naan gammachiisa jennaan maqaan abbaa kee dastaa jenna maaluuf jijummoo warri kee naan jedhe gammachuu jechuun maal inni waan akkasii jedhe. Isuma afaan Amaaraa gaabbaniitu gara Oromootti deebisanii. Abbaa wangeelaa Gaaddisaa akkuma sila dhugaa nuu baatee yeroo darbe dhugaa nuu baatee egaa mandii keessatti. Kutaa tokko amma shaniitti barumsa gaariitu deemtu akkuma dargaggoonni baay'een karaarraa goruu danda'an jireenyi kee karaarraa goree akkuma sila jettee qumaara daadhii dhuguu waan akkas akkasiin jalqabame. Attamittiin achi keessaa immoo gara gooftaatti deebi'uun dhufe? Baay'een yeroon yaadadhu baay'ee natti tola. Innis akkuma sila jedhe qumaara taphachuutti beekamaadha. Baay'een qumaara taphadha. Dibbi dibbi jedhu, konkar seekaa seekaa, futti futti, arbeeshti jedhu maqaa baay'ee qaba. Meerra nuu deebii maqaa isaa? Futti futti, konkar seekaa seekaa, dibbi dibbi, arbeeshti immoo kan warratti girootaati. Dandiin immoo daadhiin beekama waan ta'eef gaafa daadhii dhaabee daadhii baay'een dhuga. Gaafa sana gara burcuqqoo 44 dhuge guyyaa tokkotti. Qumaara tun taphadhu gaafa tokko qabame bara dargiiti. Na hiidhanii qalloodha yeroos mucaa tokko wajjin nu yaabbachiisaniitu dugda kootti natti hafe dhagiin. Nyaan yaayyaachuu qumaaratti caawwate jedhanii magaalaan dhaladhee guddadhe keenan naannessan. Yesuus dhufee garuu nyaan yaayyaachuu wangeeliin takkaatalu. Ameen. Hallelujah. Hallelujah. Warra akkasiisii waama waa. Ameen. Kanaaf jalqaba. Amma sadarkaa sanatti ga'ee ture. Waldaa Ortodoksiitti jalqabeen tajaajila 81, 82. Kanaaf inni raanfadhu Ortodoksiin. Achittan tajaajila jalqabee faarfannaga achitti ani dabirii jedhu dabirii 52 irratti qotatir koomiteen ture taabota anatu baasaa anatu gashaa anatu hoogganaa. Mariyaama Amaalaaji kaadoosh basalbaa jenna warraa isa keessan kanaa. Eemtee hojii tamallasu Mariyaamin attirsu booxxee hojii moonyoochi naacha'u malaakitti maagnataachuu inni itti faarfanna. Macaafa qulqulluun dubbifadha. Too macaafa qulqulluu dubbisu isumatu gaaffii nattuumaa dhufe. Achuma keessatti gaaffii kaasuutti kaane. Kun maal taabootii maalidhaa lafa dhungachuun maalidhaa maaliifi kadhata abbaa keenyaa taane. Nagaa ergamootaan ni dhufaatu jennu achuma keessatti waaqayyoo nu geeddarutti ka'e namooti mul'ata argan achuma keetti dhalachuutu taa'e achuma keessatti yeroo seetani nu argee iyyuufaatti ka'e mucaan inni irraanfannee abtaamu kan jedhamu waldaa mulongeelii irraa dhufe kadhata na barsiise. Kudhaarfan tokkofaa kadhannee yeroo nuun baanu yeroo manuun dhaabannu hin fiigu hagaan itti nama keessaa jiru. Isa booddee waama. Achi keessaa baase. Karaa Ortodoksii keessa dabarsee nama kadhata si barsiisu fide
Ama mo setanatinariyutike. Setanatinariyutike wagayo. Wana ni ranfan ortodoksi ke tinan kalat dan tro ke sinna du doba da batu. Tun kana du. Ini yendu marra nama baye ra. Muyu ke si chakazet ba bold man vaskedus setan beta kristiano sti gabalinde. Du doba da bane. Ga saganta ganda tun anno ke nyejira. Saganta sanarra infarfatu. Kono sasabamne foldura ketenya atin of kenya yesus buddena jirenya amen buddeni jirenya ya yesus sagale keti no barbachi sera ya gofta manuf kenni nambo wala mbo fumbeku gadibe manakenya jela da badembo silas gafi nake sajira gar walda makane yesus ida ku qaba deman ofima ko murtis isani yusila na barbadu akasitan gar walda makane yesus inake barumsa manti cimsan nambare len jijiya sadina fkenani farfannan jalla da monture saboda walda makane yesus mandi sadeta mission yoture ke jiji barasa erosana ke saddamu fajira okay walda sana ke sa ke zgo bufa dan kan nubar sisani bangufa ifama manti cimsan nambarane farfannan farfadda namate tu biye kana dufe conference du fanitu girma odai dama kasna anjin ani ba amta usta mayo የዝማሪ ስጦታ አይደለም የስብከት ስጦታ ነው ስለዚህ ወደሱ እንድታደላ ነግራለሁ እንደ ከራመረዴ መናናሪ ተምተከስና እንጀዳ አኔ ፋርፋናን ባይጃለዳ ወራቢ ላይ ሮስ ወራቢ ዳን እንገረ ወልዳ ኦርቶዶክስ ይደቀ ወንተቲፍ ማን ወራቢ ወራቢ እቹኒ አንቲ ኩሎ ካሰግድ ሎቶ ድልክ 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 ጓይ ነው እንደ ከነና አርክስ ስርበን ያለዳ ወራንተ አከሲት እንደከስና እንጀዴ ቡሌ ወሌ እንደ ዋቀዩ ጅድ ነመከይ ሰትራው ወንተቲፍ ija goda cha dufe amma ka biyatiga doba yege no gele motuma kristos lallaba television idani yo kana gullalle do tokotu debino manana manu aferani manasani ga fadannu televisionin baname moa televisioni da ka hadisatu lallaba bai era baranni bai itigammanni bai itijajjabanni akas goda ga harana mota dadi dan qabamani susi dan chaati dan dargaggota hiddutu idameja biye kana kesatti wanna ma yaddisu da motu motu ma waye kana ndubata wadaboni fayyan dubatu dargaggoni ndubatu kanafi namot akka kana darginille tilattafelle fuude kana ingoda irgata e goftan indanda wanta yifi battala tokko hargakenye ndirirsina screeni kanatti susi addadatin qabamtani kan jirtan bakakofta yesu mati kesan kesa jollin kesan kan kanan qabaman sigara dan ugati dan kumaran wana kasiti warri qabaman kanni achike sa irre waqayyo nama basa amen sakana fi bushura kadanna daqiqa tokko nu kadaddu maqa gofta yesus kristos sagamo yekein amen ugati dan sigara dan chaati dan ashishi gara garati dragi gara garati sammun sani kanadole albin sani kan rabutami simbo kadabani ulfina kadabani maati sani ti hille baa kadtan of kan jibban of jesu fille saati kana kanahuwan lafadakan kan wallalan kan joran kan jonjan maqa gofta yesus kristos gofta kotin amanan jeda bili sahabani amen bakajrani bili sahaba ani amen dotti ammat amman leta ani utunya tajrani utut utajrani utut ugati ugajrani warrinu ila lajran kun amma yero kana maqa kristos yesus in fayini zani fatou amen marata jama gasa kalabado maqa yesus sin bilisoma amen maqa yesus sin fayya amen maqa yesus sin fayini zani fatou amen sinittani masagale misracho yesus kristos karada yesus kristos ugada Jesus Christos jirenya amma jal qabdani yo amantan Christositti enni bisil bilisa isim basera gara walda kristiana aqa fayya isa sinde qabdani sa horinde qabbe sa firide qabbe sa riyande qabbe isa motum mande qabbe Jesus Christos hindanda amen hin fayyisa bilisa sibasa aqa Christosin amen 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 itfufa kadadda itfufa kadadda waqayyu jirenya kesan hin bilisomsa uri hin basa amen nigaddisa kakana namagudda gode mi exe
dibe addunya kana rana ni sajru amma mo kuno sadarka kana ni sagae barumsa ni si sini siga abdirratte kutatina abdirratte kutatina mati ni si jolli ratta abde kutachuni ranjuru tama kutachuni ranjuru wa kayo na maga ifana ma ba sawa ugana ma mulisa nama debisa amma ni wanta sanake satura yum fakkat ina wita madadi wani foli masawun jallo in kama su yamma ne kessa be ro darbe arar sofin dunyan arar sofin kama se arar sofin kama se ni testi bi rahanan be ku fi di bi anjiran se doko duri to nan de ro te fakate arar sofi mi nugo na ma rawote wa kayo na ma jijira amen kana fi arka sani wa kayo ta kasan kinan ni na mota ba yi ba mu chenan goda amen doka siti wa kayo na ma hi wa ba amen goftaf galannatu baye ulfadu dugabum sakanafi gara ebisatani asgalagalu barbada ebisa tajajila keke satti wanta si dinqisise baye argiteta fayina argiteta raju argita yeroni dugabum su argiteta waqayyo wanta chike satti si dinqisise direnye ke dumfatte satau tajajila ke satti satau wanta si dinqisise rundu basammu ke gafakas jettu ay yesus wanta si jetsi su main Wanita ni kesibukan tu, tadi jila ko keset tu, wanita ko by payisu aku yo keset ti, wanita ko ni kesibukan lah. Jilinya ko keset tu, mau wanita ni kesibukan tu kawan. Keru anjirinya ko keset tu, ni kesibukan dua dua bercium berbad. Ani mana militer kesan tu le? Para kumala bam, para kurasagel turba, tapi turba perahu tu jenar ikan, acin tu le. Acin ti balakur gudan ragaira. Gufta kabda barasan. Ani goftan kabu. Afasal an temu jalatin wala temu. Mana barum satu mana barat dunia kota kula toko tum barat dunia. Esa nak kapten tu? Nak kapten tay skuli. Aci tu tum barat dunia ICD me. Aci dek enas marat temu kota kula toko macet ni nak iba carar gede barat dek cipti alkan. Aci kaisat ti wanto tena raka kaisat ti fakenya fi nanu musuh aja damu ginda biji aja damu toko kula titi. Rasasan kuna kuna rukutame. Mungu amma rasasila asin nalite asin nabela kuna muratada. Asin likango kuna manaranjiru. Kana kesa ure asirran nabe. Nannu wangkato koti fani nyata dandaya lamfade nyatun ture. Wangkato kof. Achinche isan ture. Asmara no? Asmara. Isabote exipo kanjadamu kanyo stationi amba amerikan gibi jadama. Amerikan kanyo station jadama. Kana amerikanu tati. Achika isatunche isajiruti gaftoko. Abjunar ke, abjunar ke, abjunar kumain ni, magalana kamte ke isanjara, magalana kamte kan ke isatu injuru ni, nami hub tuk tuk dece wal dana kamte itu dece, wal dagu dati, nu yofu mafala nama le, goftam bin, gavan nak isabu kan abjukan arguni, anis nemu tadu kabu enne ke gavan demu, bal balar raga ani mu nami kurun tuk tu, waya sani ba sani tu, gatani waya brafatani urli tu. Isa bodde anisa kena kuma nama herira kalian waya sakana furra basen waya kan namu fatu fadeli tay. Gafan ne kelitu ani walda sana kesi tika isi dosa dua ambe kesi dosa gam macisi. Isani ambe ka. Gafan ne kesi dapat du ufade gafan ne kesi dapat dejeru anak kan namu tade kena tenje marjumar. Darbin ne kesi dua arsa lava kesi dosa durba kanila dapat ini lala bansan. Katitaru man ne kesi dapat den. Hamman ne kesi dosa dapat du tibo namu ni ne dura galanis. Namun dia boleh dewi agak datang lepas ini nampak tu tu orang gol dasar nak kes. Anak ini nak cerita orang bayi indahnya. Orang bayi nak ini isap boleh namu tak kanal. Tahu ide teh sen. Wangil lelal dapat terkait. Kes ini tahu ide tanah ni bagi gawat kau. Nanti alisir. Wakayu nani sana fide. Duga dia kes sana fide. Ani. Ugati amma aku mampu boleh sih kenyir dubat. Atau eh. Ugati ani harak esai mandar ke sate kasih, hamu uskit ugati na nunjuk. Durjumma ke sana, bantuan awe chati kofan awe. Chati njalat malifakte embeku. Njalatu, gafto kondu jolleni makaletti tuh fireu makaletti chati na kamsa na katasa. Gafasan ofjib bampule dan na kuafan kumich ampule of najib bisise naguram sisise na ke sabe chati sun. Ufeni ugati uputun ugun gafto kumu. Nak amtih tenan no safari maharami itu, mana kena dua afrikaesa dan ni. Farsorun nana ni. Farsorun, kuda farsorun perihal aja lah farsorun na. Farsorun tu na thara thara, tu mai gar gov taraf ni je bote. Mutu mana nu gav toko, ugun databe, dur burjuk, amma burjuk, kodi dema fahit dulu na. Gav toko garu ugun databe, walakashin ugen galih,
kafangalu borumtisa iga wajina fango kesabe guya sana kase nungati tindebine hallelujah amen wakayo na hike amen jirinya ko kese tu wakayo wan kadi kese jirinya kadi kese ana fide ana inni kuni ana jiru hunduma ana nama dua ilala garasis rasasa silite asin nama bojechun wagato kono hospitala cise hospitala gara garan cise asmara kesa Achi wakayo fideru fetu harana nama tajajila na gode yero nama sini wajinta wiyona na dinki sis wakayo tasabi harana katale male Yesus Yesus nama jirate Amen Yesus Hallelujah obulumi ko throni baye nu maniru na mundi baye ri woni ko chitu nu maniru ana wakayo goru na gashe na fide tajajilen jil kabe tajajilen kabe anga fideru hu tuma barjirin yoko ke satti kana dinki sifata ndema akatati wakayo na fayise akatati wakayo na fide tu Hallelujah. Kunajaib sisa. Tajajile ko ke satu wanti barako ke satu nadan ke sisu. Gafto ko mana namani. Walda biftu bole tajajile ba eni. Mali fakkete mbeku nadan ke sisa kun. Walda biftu bole gu yaro biti tajajile ba eni. Dubartin toko kararate na argete. Kotu ti lakana nya udemi na njet. Tajajile dobrat fi gaj rasati na tigenya. Yenani sabote tole retana ni. Deki ka mishani fit. Isherin du kareke. Lakana nya chureke. Jenan dubartin kuni gabana ke ulitu waqayyu galate fannu anjere ke sakoti gafa galate fachut kota mi dura galate fanna den arkawal kabanne dubarti kana wajin uboleti she to ko zirti galate fachut gafa kanu dubartin arka ko mirgati na batte jirtu akasna anjere waqay gadame san kabdu dubartin kuni na anjere hi namni gadame san kabo chuma ichu na niji irga wana kasida gayen be ko namni gadame sike sa ba gadame samalen jira ta jenan sin be kon gadame san kabdu dubartin kun na anjere waqayyo menje gadame sahara uma amen jenen itidubba dubartin kuni america ra dufte dubartin kun achitti lalamte dukuba kan sabbi kan seritini gadame si jeke sabasani shena kuma taza bulmati jebra dufte isabode waqayyo harra kase gadame sahara si ume hallelujah amen itin jede waqay gadame si fayise datte achitti dubaye itidulalamte dubartin kuni fayu shemir kan ifatte bode yumo mucanko mucago dacho dandese jirinya ko kesatu waqayyo wangur gudda ko dera kun garu yero hundu mana dibana waqayyo hinu ma sajeb amen e waqayyo umbe fite tunte kalesa so ma ture harrasinu ma waqayyo amen ani waye kesana maga da imbe kun ture wal mahara goftani kuno infide kunna mota baye daf abdita ide yada nama tuffachun rongida namni dukumsate du'a sati sitigatin kabujachun namni kuni farso duga machar echun kanada jechun sirri miti waqayyo abba fede fude jijire namu gurgudda gochu danda maka waqayyo haye bifa amen hallelujah amen bushura gofta yesus ya ebisu kanke tajajila ke gabal lifte finfinne ke sattisi finfinne la alattisi biya ethiopia ke sa do esa safa datte bandina laftetin nanne ba injere re ya dugo esa safa datte ta of course biya nin nanne biya na qerra biya nin naqini wondu badde way sababin sa biya nin naqin tutti qora wanta okay kain naqini killiliyo kana no tigray qofada kana ran kana fe bi Ethiopia maganda spadia su dondo ma dake kawra amara su dete eye amati sabaiti demi kora dabu kan dabu bi hamant nat demi ram benchit asini mo amamo yali ti demi kara harari mo am kombol chat demi na kana na ke ni tigray fi somali kanu ma le bi Ethiopia ke saba yesa demi gatari ma no bariya sa sama kala sas waqayyo tajajila tinno mana adde aragash tijal kabisana fude inna nesechu akeka kabda bi ala mude muda fi fedasa qopaina sa yo waqayyo balbalasa nabani of course nankara dasi fedis qaba garu fedin ko mayne ani bi hamalu punko yrutte bi yemiliko waqayyo sakas manati dubate wantef bi yemiliko rane jettin ra ejjede wangela larbe lalabe galu ani hawin ko mayni america satau europa satau biya esa wi china satau biya araba satau ake wangele la be galu barbada wangele christos natikenne kana amayu dalo ta brani ngenye jene amen amen wawa ko natikenne gana amayu barako gutu yu kanana ni matarweda ni lallabin kanani qabu wa ko natikenne bayetu jira hala rankan kee hala ne hala biya kenya
arran kan kae carra sa kan nargatin kanan dubbatin baayen qaba kesumattimo ergan barumsa teologi okanisi sinemorokoti afana maratin jedamu fanromotin rakisa paradde irra samunkos ballacha elalchikos ballacha wanu fefi hawi qaba awidwa mitimo kadanna qaba nan karadda waqayyo karanitti nagesun beku yorobaye biya badia kesa milan fardan gangedan makinadan bidrudan dogara gara de mera garut yaran de min tajajille isaduwana nitaru gaisa kana lafat yar jiru war jirtan kuno bushuran tiyar hayabu millisa lafan jidayin benni millisa ha ejjetu amen gaddisafa ebisafa amen biye kana kesana na ani hojjetaniru afurisani sakanni hara ufi akasani mo didirir satan barbana wondoni afan romo gutumma dunya rajiru germany kesa juru norway kesa juru gutumma america gutumma canada gutumma africa kana kesa juru kana fi itwaye ba udandisu bulodni kenya amma tajajilisani amma mudanga da alatti namoni lead star kesa tibaratani akasan tan danga da alatti ba an barban tajajiltu china tergenira china latte tajajilte debite tajajiltu lead star ibaratte tajajilan to koma singapore rajira engadda washington dc atun tiyare ya bachu jedu na bilbili esa bilbil tainan indonesia anjirana anjiri malu jotta indonesia da innan manbaru sakenya singapore tu mishini da fachit monu ergede kanaf waqayyo iddo dinkisi satti namota ergajira botswana rajiru south sudan kesa jiru amma mo gargala kana gara dubai demna gara baratto ta ibasaditunu ega waqayyo dubai ra achi mo gafa debinu jia onkololisa kesa mo africa kibba baratto ta hiddutunu ega motuman africa kibba eyema yunu kenera leads darif achi tijal kabudaf kana waqayyo baye baye galate fanna ega saganta kenya gara tumurat fidajira dumaratti ademsa barnota degree sajal kaba fitanitu ittifufa barumsi gara master sit gara doctorate tin wattifuftu yetana namana garu hammamatti wanta sin tidagesise ademsa lead star kesatti dabarsitan ishe gagabsaati erga dubbanni bodde galatan gara tumuro tademna erga dabar fattanis achuman aye galatoma isajal kaba luba doctor gemachi singalati fachun barbada carraka na wanu latanif amma simo dufe mo an afannu te namota baye mulisajira waye mo afis wa kayo nane bisa manawrum sa lead star theology college persiso ta chirajiran uga da gara korra wa kayo baye sana ebisu namar rakisan e barumsa ta jachi targetus ta jilas wa na mafayedu da euro conference da af banusi ilalchenu godu kana fi tunamoni kam youtuber atani hawe ko tikesu mata jajiltoni riyo ta kotatan akasin baratani fanisin kakasa makana ndura fanto ko fanture englifan danda ujenne magarati wa mradu bannu kamnu afana mo refanjira afana romi fanjira afana englifanjira e baratani sininjeda e barunsi baye murtesa da kesuma barakana kesa e bartoni baranne wanta jedu jira barya kana kesa bartoni baratani runjeda ani karako kanisan baratani yesus kristos ra baratani sa originali sa baratani wanta te efi barun saf ayyan olbrade msisun garid theology nda manajisu theology nda manajisa jedu wanduma abada kanon ne godo wanta te efi barata e tojise lubo doctor gabachi isfano fajisa ala na makara ala simuli sawantef baratta imani barum saguni mo mijata dabaye afera nisini goda niskarako ulfada ebi fama yesi anyway barum sa baye namatti wanani mo am baye enqaba sabi sakarti baratte wanambe kuf goduma yujel qabe yechukoti yesa circular yokanis academy sabiya lafasi rakina gutada nan baratte nanjalada waqayyos nagargari asin nagaera amma mo waye barumsa theology yokan theology an akakoti namonis parachak jiranam beka amanton youtuber atani an advising godo kanisi isanin jejebe super bad sababin samalifi barumsi theology galu duwamit beka sakana barumsi jirenntu barumsa garu nama tajajiluf addumani barumsi bayi barbats amen namni himbaranne guddina abera jechu namni barumsa dise guddachu abera jechu
kanaf amma barun kesa juru bara guddate bara informationiti bara technologyiti bara namoni walda kesa nu tajajullu barum sagurguddaan fagoga anida doktoro tada degree sadi afur warqabaniya namuta kana fondura abatani wangela lawufi gafisan gafatani vis debi kanufi kesmatti wais persis nu kana wangela macafa qulqullu namuta gaadan isambira gaudafi barachun bayi barwasala isa kanatti arrakesan indi bayina waqayommo balbalesini bana nanamana nu balbalabanesini fis balbalabana lidistarini bayi emana borum sagarida namota bugurudata citti barata namota biyala fakesettis borumsa gurgudda qabantu nu wajjinin baratani wajjinin baracha turre ammas baracha jiru waani haddesu mon qabu yero tajajilto taadaf tawda yeroonsa yero gaarida biyakara garatti biyakene kesetti banamajira banamejira barachu hindandesu waqayyo isin gargara hindandu sajer ofra capsati baradan jiran ebifama bayi goftan sina ebisu abbawa wangela ebisarra dagenyetu gara tumuratu dufna tole waqayyoni waqayyo sakal kallatti hundu mankananu bane akkanu baranu nugode baaye waqayyo tgamada akkasuma simmo obolese kenya luba doctor gamachisini waqayyo goftana masirre debien si ebisochu barbada amen luba doctor gamachisini waqayyo tunuf kase jechito kojira jechafana marifati nizira afanuru moti nizira jechikun jechikun mayni warqeena kaqabani sibila cedo romon kanafi waqayyotu biyekenya fadunya kenya fnu kase kanaf waqayyon galate fachun barbada waye luba doctor gamachi zivi amma simmo kasuma simmo lidistar theology college ni baye barsisota gari qabu barsisota na mafiyadan barsisota baratota sanitif baye yadan kesumatti nun worata jajilluf baye garan sanila fada akkatanu itibarannu male akkatanu itibarum sasana gargar kun guyyato ko yadanin bekani kanaf isaninis barsisota chijirani si gegestota chijirani si galate fachun barbada akkasuma simmo tv moa waqayyo goftan ammayyu darbi barse ammayyu habosis waqayyo amen tajajilto tabayitu timulata jira namota bayitu tim fayajira nuju itimulanne namni kanu benne nuju timulanne kanaf tv moa ojetota tv moa waqayyo goftan sina ebisu ebifama barum sammo adara adara ammayyu tana nus kananin amnu tibufne balanna kumbe kamada ittuma fuf nandum tikenya yumbaranna nimbaranna nsini jechu barbaade bolota ko rioni kenya hotta baradda barum sindandama barachuni dandama erga dullomani erga humurin darbe barachuni dandama barum si humurin ani murtefamu hindange famu lidistarin bai emana barumsa theological school barumana barumsa sirida hotta baradda waqayyo sina ebisu ebifama bayata durandurse isininis galate fachun barbada lead star theological college kesat barachudaf filanno kesan gotani duftani scholarship gafattani isanis argattani barachu kesanitti cimtani mutmuru kesanitti ba inisanitti bona kana ijoji kenya wantatani fi waqayyo nan galate fadda amen isini reddit debitani luba doctor gamachi sin bae galate fanna nam waqayyo nu kase dajattani animmo akkuma kana gaddisa bushura ebisa ba ekanisin dinku do adda da qabdu jirenya ko kesatti gaddisa ba en jalladda gaddisa kes bakalefa matin suni ba etajajila ko jajjabe situ nagorsu kes bakalen dufani biro ko kesatani tu nagorsu gaddiseni ro gababa da administrative assistant kenya tate ujjetetti bushuran jal qabayron tajajila jal qabu kada ta mandarati kan lallabatti ganna ba sai isa mandara kenya jira gurban to kos jira gurban suni gafanni hafu mo kuno ni kuni mo sini lallaba yeto warasa warasa natti hebe bushan musasun gafu gafafu jasun nabilbila gafani nabilbilun accittana fanko sakaddi kadafi atisi ana fakka warqeti baye waqayon galate fadda ebisani yerotoko dulli setana afuranutti kae abiddinutti buwe setoko yerosana ebisani nabilbil tetehin uftetem beku halkambari nabilbile hiltano telinjira achitti natajajile maljechu fanjede nui walif warqeda
Waqayyo waliif nu kenne. Kanaafi tajaajilli kan koo, dibanni kan koo, maqaan kan koo, carraan kan koo, kan keessan caale miti. Isinis waan isin naa gootan, hammuma isinii godhe akkuma sanadha. Wal jajjabeessina. Ameen. Argitanii biyya keenya keessatti tajaajiltoonni jirtan. Inni warqeen nama bira maaltu nama bira jirutu warqeen harkatti qaban sibiila akkuma jedhamu obboleessi si bira jiru sun warqeedha. Obboleettiin si bira jirtu sun warqeedha. Lubni si tajaajilaa jiru sun raajiin sun faarfataan sun warqeedha. Akka warqeetti wal qabadha. Akka warqeetti wal kunuunsa. Akka warqeetti wal jajjabeessa. Yoonni kufe kaasa. Yoonni dadhabe immoo jajjabeessa. Akka kanatti tajaajilli keenya fagoo ga'aa wal qabanne. Walqabanne fagoo geenya jechuudha. Maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kan gargar nu baasu nurraa haa fageessu. Kan tokkummaa keenya laaffisu nurraa haa fageessu. Tokkummaan waldoota keenya, tajaajiltoota keenya, amantoota keenya, biyya keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin kan jabaate nuuf haa ta'u. Egaa dhaggeeffattoota keenya televizyiinii Mo'aarraa ergaa qabnu kanumaan xumurraa Lead Star Theological College ammammoo bal'isee hojjetaa jira gara seentarii 30 olitti. Beegii kaasee hamma jijjigaatti mooyaalee kaasee hamma maqaletti hojjetaa jira. Gara barattoota 2000 leenjisaa jira. Ammamoo barattoota 3000 ol simachuudhaaf qophaa'aa jira. Attamittiin yuunivarsiitii keessatti hojjenna. Barattoota yuunivarsiitii attamitti gargaarra. Silakkamtu jettee amantoota keessaa poolisoota, narsoota, warra mootummaa biraa hojjetan, dhuunfaa biraa hojjetan itti nam'anii akkasaan baratan barbaanna. Afaan Oromootiin barsiisaa jirra. Afaan Amaaraatiin, afaan Ingiliziitiin. Sadanuutiin digirii fudhachuun hin danda'amu. Warra afaan Ingiliziitiin hin beekne hin yaaddayin. Afaan Oromootiin sadarkaa digiriitti kaarikulamii isaan xumuramee kitaabni isaa qophaa'ee dhumeera. Afaan Amaaraatiinis afaan Ingiliziitiinis. Kanaafi Lead Star Theological College adiraashaasaa silka quxuriisaa hundumaa iskiriinii kanarratti televizyiiniin kun nuu baasu. Kanumaan gara hojii keenyaatti deemna. Maatiin keessan baga gammadan, isin baga gammaddan. Amma gaa waan tokko iddoo tokkottan isin eeggadha. Kutaa maastireetii keessattan isin eeggadha. Achitti wal argina. Ishees immoo hin bana Waaqayyo. Ishees immoo nu geggeessaa kana booddee itti fuuftu jechuudha. Gooftaan koo isin haa eebbisu baay'ee isin jaallanna. Inni obboloota kana eebbise isiniinis eebbisuudhaaf immoo harka guutee isin eeggataa jira. Itti adeemaa eebbasaa harkaa fudhadha. Iddoo kana kan jiran na wajjin kan tajaajilan gammachiisuu uummataa koordineetarii istuudiyoo keenyaa jaallatamaa Fiqruu Haayilee kaameraamaanii koo. Naatnaa'el Boonjaa, Dassaalany Hirphoo, Misgaanaa Taaddasee akkasumas immoo guutummaa istaafii televizyiinii Mo'aa nan galateeffadha. Bakka jirtanitti eebbifamaa. Jaalala daangaa hin qabneen isin jaallanna. Inni isinii du'e immoo nu caalaa isin jaallata. Maqaan isaa Yesuus jedhama. Isa duukaa bu'aa isatti jajjabaadha. Sagantaa ittiin nuti ammoo wal arginutti nagaan nuuf tuttura. Amma yoo turtiin keessan televizyiinii Mo'aa wajjiniin haa ta'u.